Hulaa galaanaa dhabuun miidhaa diinagdee fi siyaasaa biyya tokkorraan geessisuu guddaa ta'uusaa ni beekama. Dhimma kanarratti egaa odeeffannoo dabalataa nu bira dhaqqabsiisuuf Alamuu Balaayi as nu biratti argama. Odeeffannoo qabattee dhuftee gamanumaan itti fufuu dandeessa Alamuu. Tolee galatoomii surraa hulaan galaanaa biyya tokko biyya ollaa jirtu waliin yookaan immoo aardii tokko aardii ollaa jirtu waliin karaa qaama bishaaniin ittiin wal qunnamsiisuuf kan gargaarudha. Hulaan galaanaa biyyoota addunyaa wal qunnamsiisuu fi giddugala dinagdee fi siyaasaa ta'uun egaa tajaajila guddaa kan kennudha. Itoophiyaan hanga bara 1991 akka lakkoofsa Awurooppaanotaa jechuudha. Hulaa galaanaa mataashee kan qabdu akka taate seenaan ni agarsiisa. Haa ta'u malee shira siyaasaa fi akkasumas immoo rakkoo hooggansaa yeroo sana tureen biyyattiin buufata galaana malee akka haftu taasiseera jechuudha. Kanaanis Itoophiyaan biyyoota addunyaa 44 hulaa galaanaa hin qabne keessaa ishee tokko taatetti jechuudha. Bahaa fi gaanfa Afrikaa keessatti baay'ina uummata bal'aa qabaachuu fi lafa bal'aa kan qabdu Itoophiyaan biyya guddoo hulaa galaana malee erga taate waggoottan 30 ol lakkoofsistee jirti jechuudha surra. Tariigaa dhimma hulaa galaanaa irratti wantoota bal'aadha kan itti kaaste Itoophiyaa akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya. Sababa hulaa galaanaa dhabdeen miidhaa akkamii dhalaata kan irra dhaqqabe? Tolee hulaa galaana dhabuun oomishaalee haala galan irratti qaala'insi gatii akka uumamu oomishaa fi oomishtummaa garagaraa gara haalatti erguu fi akkasumas immoo galteewwan adda addaa gara biyyaatti galchuu irratti qaala'insi guddaan yookaan immoo qaala'insi gatii guddaan akka uumamu sababa ta'eera jechuudha. Kana qofaa miti biyyattiin hulaa galaanaa dhabuu isheetiin hirmaannaa biyyattiin gabaa addunyaa keessatti qabdu kan gufachiisuu fi biyyattiin oomishaawwan haala galan irratti qaraxa garaagaraa waan kaffaltuuf qaala'insi gatii guddaan akka uumamullee sababa ta'eera jechuudha. Kun immoo kallattiinis ta'e alkallattiin lammiilee irratti qaala'insi jireenyaa akka itti cimu akkasumas miidhaan garaagaraa akka dhaqqabu sababa ta'eera jechuudha. Oomishaawwan keenya gara alaatti erguu fi gara biyya keessatti galchuuf yeroo hundaa eeyyama biyyoota biroo kan gaafatudha. Kun immoo birmadummaa biyya kan tuqudha. Fuullee biyyattiin sadarkaa idil addunyaatti qabdullee kan gurraachesuu fi akkasumas iccitii biyyattiillee qaama sadaffaaf dabarsee kan kennu. Akkasumas immoo dhiibbaa gaanfa Afrikaa irratti qabdus akka daanga'u kan taasisudha jechuun ni danda'ama. Egaa qorannoon dhaabbata mootummoota gamtoomanii taasisee akka agarsiisutti biyyi hulaa galaana hin qabne GDP'n ishee dhibbeentaa 20 hanga 30 gadi hir'isuu akka danda'u ragaaleen ni agarsiisu jechuudha. Kunis egaa biyyi hulaa galaana hin qabne fedhii ishee guuttachuudhaaf biyyoota ollaa waliin waliigaltee uumuudhaan bifa kiraan fayyadamuu ni dirqamti jechuudha. Itoophiyaanis egaa dhibbeentaa 90 kan ta'u hulaa galaanaa Jibuutii irraa akka fayyadamtu ragaaleen ni agarsiisu. Kanaanis guyyaa guyyaatti meeshaalee jajjaboo yookaan immoo solid kaargoo ta'an toonii miliyoona 15 fi dhangala'oo adda addaa meetirik kiubii toonii biliyoona 4 ta'u karaa Jibuutii irraa ni galchiti jechuudha. Kun immoo biyyattiin gatii geejjibaa meeshaalee kanaaf guyyaatti doolaara miliyoonaan lakkaa'amu baasii ni taasisti jechuudha. Akka waliigalatti immoo waggaadhaan jechuudhaan Itoophiyaan gatii buufata dooniidhaaf birrii doolaara Ameerikaa biliyoona 1.5 ol akka kaffaltu ragaaleen ni agarsiisu. Egaa Itoophiyaan hulaa galaanaa osoo qabaattee baasii buufata galaanaaf baastu kana otoo dinagdee fi misooma adda addaa irratti oolchite carraa hojii uumuu fi guddina biyyattii saffisiisuuf gumaacha olaanaa kan qabudha jechuudha surra. Keessumatti gaafa faayidaa hulaa galaanaa akkasumas Itoophiyaan hulaa galaanaa dhabuu isheetiin maal akka ishee irra dhaqqabe kan itti kaasaa jirtu. Tarii hulaa galaanaa kana argachuuf tattaaffii Itoophiyaan taasisaa jirtu maal fakkaata laata? Kanarroo sowwaa muraasa nuu jettee. Itoophiyaan sababa hulaa galaanaa dhabamuutiin miidhaa isheerra gahee furuudhaaf hulaa galaanaa argachuuf egaa tattaaffii garaagaraa taasisaati kan isheen jirtu. Hojiilee dippiloomaasii dabalatee hojiileen garaagaraa raawwatamaati kan isaan jiran. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed yaa idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa mana maree bakka bu'oota uummataa irratti ibsa kennaniin
buufanni doonii Assaab qabeenya Itoophiyaanotaan misoomee garuu Itoophiyaaf deebi'uu dhabuun dogoggora seenaa fudhatamaa hin qabne ta'uu fi Itoophiyaan adeemsa jaarraa 21ffaa madaaluun qajeeltoo kennanii fudhachuu buufatichaa gaafataa jirti jechuun himaniiti kan isaan jiran. Itoophiyaan fedhii ulaana galaanaa milkeessuuf qabduun qaama eeyyamamaa ta'e kamiifuu qooda hulaa galaanaa daandii qilleensaa yookaan immoo hidha haaromsa guddichaa Afrikaa qooduuf qophii ta'uu fi yoo kun ta'uu baate immoo liizii fi filmaanni biizinasii biraatiin gaaffii Itoophiyaa deebisuuf hojjetamaa akka jiru ibsaniiti kan isaan jiran. Egaa biyyoonni hulaa galaanaa hin qabne mirga hulaa galaanaa akka argachuu qaban dhaabbata biyyoota gamtoomanitti konveenshinii biyyoonni addunyaa hedduu mallatteessaniiti kan isaan jiran. Kunis waliigaltee biyyoonni hulaa galaanaa hin qabne galaanaa fi garba hin qabne karaa buufata biyyoota naannoo isaaniitti argamuutiin tajaajila argachuu akka dandeessisu waliigalteen mallattaa'eeti kan inni jiru. Waliigalteen kun biyyoonni hulaa galaanaa hin qabne karaa galaanaatiin darbuu danda'an argachuuf mirga akka qaban waliigaltichaa irratti keeyyata 125 irraa kaa'amu ni agarsiisa. Egaa walumaa galatti biyyoonni hulaa galaanaa hin qabne hulaa galaanaa argachuudhaaf biyyoota ollaa waliin hariiroo isaanii cimsachuudhaan akkasumas immoo waliigaltee biyyoota lama fayyadamaa taasisuu raawwachuudhaan akkasumas immoo sirna kennanii fudhachuutiin hojii dippiloomaasii cimaa ta'e hojjechuutiin hulaa galaanaa argachuun ni danda'ama jechuudha. Suuraa odeeffannoon qabu kana fakkaata. Odeeffannoo nu bira dhaqqabsiifteef hedduu si galateeffannaa ulfaadhu galatoomee.